Laki gorfami gorfami anama gorfami Laki gorfami gorfami anama gorfami Aba buharra borbiyo duma Aba buharra borbiyo Maqaa Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoo, Ameen. Jaallatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyo kan isin jaallatu, isinis Waaqayyoon kan jaallattan, saboonni Waaqayyoo hundumti keessan nagaa Waaqayyoo akkam jirtu. Waaqayyo Abbaan nageenyaa nagaaf jaalala nuuf kenne. Araara isaatiif jaalala isaan nu eegee yeroo kanaan kan nu ga'ee galanni ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Iddoo maqaan isaa dhaamutti maqaan ishee kan biraa namni qulqulleettii haadha keenya giiftii maaramiif Waaqaa gaditti uumamaa olitti kabajni ulfinni guddaan isheedhaaf haa ta'u. Egaa akka jaalala Waaqayyootti guyyaa har'aa kanaa mata dureen nuti sagalee Waaqayyoo walii wajjiniin ilaallu Wangeela Maatiyoos boqonnaa 4 lakkoobsa 1 hanga lakkoobsa 2 kan jiru ta'a. Jechi kunis akkana jedha. Yesuus Kiristoosii daabiloosiin qoramuudhaa fi hafuurri gara gammoojjiitti isa geesse. Guyyaa 40 fi halkan 40 erga soomee boodaa ni beela'ee jedha. Maatiiwwan Waaqayyoo. Egaa barumsa keenya mata duree godhannee sagalee Waaqayyoo kana waliin ilaalla. Anaaf arrabattiin dubbadhu, isin immoo qalbii fi yaadattiin qabattan Waaqayyo hunda keenyaaf nuuf haa laatu. Egaa gara soomaatti ituu hin seenin fuula dura soomni maalii kan jedhu dura laaluutu nurra jira. Akka barsiisa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidootti soomii jechuun hayyama foonii, hayyama lubbuudhaaf bichisiisuu jechuudha. Karaa gara biraadhaan immoo sooma jechuun fedhii foonii dadhabsiisuu jechuudha. Egaa maatiiwwan Waaqayyo hiikni sooma jedhu hiika kana keessatti mul'ata jechuudha. Egaa edda kana ilaalleen booda maaltummoo soomamaa kan jedhus hubachuun barbaachisaadha. Egaa yeroo sooma jennu hiikni soomaa maal akka ta'e argineerra. Maaltu soomama? Maal soomuutu nurra jira? Kitaabni qulqulluun kan mirkaneessu maali? Abbootiin keenyas seera godhanii kan nuti soomnu kan isaan nuu ka'an maalinni? Wanti soomamu bakka lamatti qoodama. Inni tokkoffaan soorrata soomuu, inni lammaffaan immoo keessa ofiin yookaan immoo yaada ofiin soomuudha. Cubbuu soomuu jechuudha. Egaa isa jalqabaa irratti sooma soorrataa yeroo jennu bu'aa beelladarraa argamu, bu'aa horiirraa argamu yeroo soomaa ni soomamu. Fakkeenyaaf foon, dhadhaa, aannan, killee yookaan buphaa bu'aa beelladaarraa kan argaman isaan kana soomuun dirqamadha. Egaa namoonni baay'een kunii macaafa qulqulluudhaan hammam wal simaa? Kun macaafa qulqulluu keessatti barreeffamee jiraawoo? Waa'een dhadhaa soomuu yookaan waa'een foon soomuu lagachuudha macaafa qulqulluu irratti barreeffamee jira kan jedhan namoonni baay'een ni kaasu. Egaa kanaatiif macaafa qulqulluu bu'uura taasifannee sagalee Waaqayyoo kana keessaatii dhadhaa soomuu fi foon soomuun
akka namarra jiru kitaaba qulqulluu kanaan mirkaneessina. Yeroo baay'ee egaa namoonni baay'een warri Ortodoksii kitaaba isaanii keessatti kan isaan barreeffatanidha kan jedhanis ni jiru. Asirratti wanti hubatamuu qabu Ortodoksiin qofaatti kitaaba hin qabu. Dhaabbileen amantaa biraanis qofaa isaaniitti kitaaba qabaachuu hin qaban. Kitaabni dubbii jireenyaati. Kitaabni qulqulluun bu'uura amantaati waan ta'eef kitaaba qulqulluu irratti walii galuutu nurra jira. Isuma 66 irratti barreeffamee jiru keessaan isiniif dubbisa. Faaruu abbaa keenya qulqullaa'aa Daawit boqonnaa 109 lakkoofsa 24 afaan Amaariffaadhaan akkana jedha. ጉልበቶቼ በጾም ደከሙ ስጋዬም ቅቤ በማጣት ከሳ jedha. Kun afaan Oromootti gaafa hiiknu jilbi koo soomaan dadhabanii namummaan koos immoo dhadhaa dhabuurraan kan ka'e ni huqqate jechuudha. Maatiiwwan Waaqayyo sagalee kana kitaaba qulqulluu afaan Ibraayisxiin barreeffame, kitaaba qulqulluu afaan Giriikiin barreeffame, kitaaba qulqulluu afaan Gi'iiziin barreeffame, kitaaba qulqulluu afaan Ingiliffaan barreeffame, kitaaba qulqulluu afaan Amaariffaan barreeffame irratti ni arganna. Kitaaba qulqulluu afaan Oromoo irratti garuu keessa haqaniiru. Maaliif? Gaaffii kana isiniif anniisa. Yeroo soomaa dhadhaan hin soomamu namni jedhee kan gaaffii gaafatuuf kanaaf ta'uu ni danda'a. Maaliif keessaa balleeffame? Kun hunduma keenyaaf gaaffii ta'uutu irra jira. Teellaatti deebinee kitaabni qulqulluu inni haadhoon inni dura barreeffame afaan Ibraayisxi irraa maal jedha? Afaan Ingiliffa irraa maal jedha? Maaliif lafa afaan Oromoo ga'ee irraa immoo haqame kan jedhu isiniif anniisa. Waaqayyo dogoggora nu haa oolchu. Egaa yeroo soomaa dhadhaa soomuun akka nurra jiru kitaaba kanaan mirkaneessina. Inni lammaffaan foon soomuun immoo kitaaba qulqulluu keessaa eessa irratti argama jedhanii kan gaafatanis ni jiru. Raajii Daani'eel boqonnaa 10 lakkoofsa 3 irratti sagalee Waaqayyoo keessatti waan barreeffamee jiru ammas afaan Amaariffaadhaan isiniif nan dubbisa. Akkana jedha. ማለፊያ እንጀራም አልበላውም ስጋና ጠጅም በአፌ አልገባም ሶስቱንም ሳምንት እስኪያልፍ ድረስ ዘይትም አልተቀባውም jedha. ከነገር አፋን ኦሮሞት yeroo hiiknu ani foon hin nyaanne daadhiis afaan koon hin qabne torban sadanuu hamma darbutti mataa koos dhadhaa hin dibanne jedha. Maatiiwwan Waaqayyo haala kanaan foon soomamuun dhadhaa soomamuun akka irra jiru bu'aa beelladootaa soomuun akka nurra jiru abboonni keenyaa kitaaba fitii manfasaawii jedhamu keewwata 15 gubbaa irratti kun soomamuu akka isaan qaban abbootiin seera godhanii nuuf kaa'an. Kun egaa maaltu soomama kan jedhu keessaa sooma soorrataati kan nuti amma laalle. Lammaffaa irratti immoo yeroo soomaa kan soomamuu hin qabu keessa keenyaan yaada keenyaan kan soomnudha. Kun walumaa gala sooma cubbuu jechuudha. Soomni cubbuu kun faasikaa hin qabu. Yeroo itti eegalamu hin qabu, yeroo itti xumuramu hin qabu. Kiristaanni Waaqayyoon kan amanee jiraatu cubbuu bara baraan soomuu qaba.
Egaa haaluma kanaan akka qulqulluu abbaan keenya Yaared jedhe yeroo sooma soomnu iji keenya, gurri keenya, afaan keenya, funyaan keenya, harki keenya, miilli keenya soomuutu irra jira. Iji keenya hamaa arguu soomuu qaba. Gurri keenya waan hin taane dhaga'uu soomuu qaba. Funyaan keenya waan hin taane urgeeffachuu soomuu qaba. Afaan keenyaan waan hin taane qabu soomuutu nurra jira. Harki keenya ajjeesuudhaaf, hatuudhaaf, hiixachuu soomuu qaba. Miilli keenya gara jallinaatti adeemuu soomuu qaba. Yeroo soomnu kana hundumaarraa of eeguu qabna. Soomiin inni kun yeroo soomaa soomamee yookaan lagatamee yeroo biraa immoo kan hiikamu miti. Kiristaana kan ta'e kana yeroo hunda soomuutu irra jira. Maatiiwwan Waaqayyo, mata duree barumsa keenyaa hin dagatinaa. Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin hafuurri gara gammoojjiitti isa geesse. Daabiloosiin akka inni qoramuuf guyyaa 40 halkan 40 edda soomee booda ni beela'e. Mata duree keenya jedhu hin dagatinaa. Egaa soomii jechuun maal jechuudha? Yeroo soomaa maaltu soomama kan jedhu haala kanaan ilaalleerra. Soomni immoo meeqatu jira? Kanas beekuutu nurra jira. Akka mana amantaa Ortodoksiitti soomni iddoo sadiitti qoodama. Sooma qalbii diddiirrannaa, sooma dhuunfaa, sooma labsiiti. Soomni qalbii diddiirrannaa namni cubbuu hojjete cubbuu isaatti qulqullaa'uuf kan inni lagatudha. Soomni dhuunfaan immoo namni Waaqaa wajjin wal arguuf qofaa isaatti Waaqaa wajjin mari'achuuf kan inni soomu. Wangeela Maatiyos boqonnaa 6:16. Sooma labsii kan jedhamu immoo waliigala biyyi, waliigala ummanni kiristaanaa marti labsiidhaan labsamee fi kan isaan soomanidha. Raajii Yoel boqonnaa 1:17, boqonnaa 2:12 irratti sooma labsaa akkuma jedhame. Egaa haala kanaan kitaaba moototaa boqonnaa 15 gubbaa irratti abboonni keenya sooma manni kiristaanaa labsitu kana waggaa 7 irraa kaasee kiristaana kan ta'e hundi miseensi bataskaanaa akka inni soomuu qabu seera gootee bataskaanni nuu keessetti. Haala kanaan egaa manni kiristaanaa keenya sooma 7 qabdi. Soomni 7 kun hundumti keenya akka beeknu sooma gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yookaan sooma isa guddaa yookaan immoo soomii udaadee isa jennu. Inni lammaffaan sooma gaadii jijjiirraa jechuudha. Inni sadaffaan sooma jimaataaf roobii torban keessaa guyyaa 2 kan soomamu. Inni arfaffaan sooma naanawwee. Inni shanaffaan sooma nabiyaat yookaan sooma raajotaa. Inni ja'affaan sooma duuka bu'ootaa. Inni torbaffaan sooma giiftii keenya maaramii yookaan soomii filsataa kan jennu. Gamanni amantii keenyaa soomiiwwan kana 7 qabdi. Egaa akka jaalala Waaqayyoo ta'ee amma kan nuti itti seenaa jirruuf kan nuti amma soomuuf itti qophaa'aa jirru sooma gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoositi. Egaa soomiin kun wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 1 kaasee hanga 2tti mata duree barumsa keenyaa kan taasifanne kanadha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos
edda cuuphamee booda osoo oolee hin bulin eddii laga Yordaanositti cuuphamee ba'ee booda osoo oolee hin bulin hafuurri diiyaabiloosiin akka inni qoramuuf gara gammoojjiitti isa geessee jedha. Halkan 40 guyyaa 40 edda soomeen booda ni beela'ee jedha. Maatiiwwan Waaqayyo, hafuurri inni jedhame sun hayyamni abbaa, hayyamni ilmaa, hayyamni hafuura qulqulluu jechuudha. Isaan sillaasonni tokkos sadiis waan ta'aniif. Egaa gara gammoojjiin ni jedhame bosona miti yookaan immoo akkasumatti bosonatti adeeme jechuu osoo hin taane kawaalaa Qorontos jechuudha. Gadaama Qorontos. Egaa gara kawaalaa maaliif dhaqe? Gara kawaalaa kan inni dhaqeef gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos fakkeenya nuu ta'uuf. Namni cuuphame, namni mucaa Waaqayyoo ta'e gadaamii dhaquu yookaan kawaalaa dhaquu akka inni qabu. Iddoo toloonni qulqulloonni jiran, iddoo yeroo hundumaa kadhannaan itti godhamu, iddoo sana dhaqanii eebba argachuu akka qaban, barumsa fudhachuu akka qaban, jireenya gadaamii hubachuu, jireenya kawaalaa hubachuu akka isaan qaban fakkeenya nuuf ta'uuf jedheeti. Inni kan biraan immoo Addaam kan inni kufe addunyaa kana irratti, addunyaa kana kan isaa taasifatee itti jiraachuuf goyyomsaa seexanaatiin ture. Addunyaa kanarra gadaamii yookaan kawaalaa wayya. Iddoo halkaniif guyyaa Waaqi galateeffamu, iddoo jireenya mootummaa Waaqayyootti labsamu isa wayya jedhee Waaqayyo inni akka inni caalu nutti agarsiisuuf fakkeenya nuuf ta'uuf jedheeti. Maatiiwwan Waaqayyo, inni biraan kan inni adeeme mata dureewwan cubbuu gurguddoo kan ta'an sadan injifachuuf jedheeti. Mata dureewwan gurguddoo cubbuudhaaf sababa ta'an kan nuti jennu tokko nyaata. Mucaan namaa nyaataan mootummaa Waaqayyoo keessaa bahe. Nyaanni baay'ee nama dogongorsa. Eesaawu hangafummaa isaa kan inni dhabe sababa nyaataan. Addaam mucummaa isaa kan inni dhabe sababa nyaataan. Wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 1 kaafnee yeroo laallu eeddanni beela'ee booda seexanni akkanattiin jedhe jedha. Beelofteetta waan taateef dhagaa kana buddeena godhii nyaadhu. Lakkii jedhe gooftaan immoo namni sagalee Waaqayyoo wajjin malee buddeena qofaadhaan jiraachuu hin danda'u jedhee isa injifate. Galanni guddaan isaaf haa ta'u. Inni lammaffaani of tuulummaadha. Daabiloos mana qulqullummaarra isa geessisee asirraatii gadi utaali. Waaqayyo ergamoota isaan si eega jedhamee caafamee jira waan ta'eef gad darbatami ittiin jedhe. Gooftaan garuu akkanattiin jedhe. Gar malee Waaqa kee hin eeggatin kan jedhu caafamee jira jedhe. Kanaan isa injifate. Inni sadaffaan immoo addunyaa kana isatti agarsiiseetu addunyaa kana hunda, addunyaa kana mara dabarseen sii kennaatii gadi jedhinaaf sagade. Inni garuu lakkii Waaqayyo uumaa keetiif qofa sagadi jedhee caafamee jira jedheetu diina injifate. Har'a addunyaa kana kan jilbeenfachiise, har'a addunyaa kana kan mo'ate nyaataaf dhugaatiidha. Akka malee Waaqa eeggachuun, inni biraan addunyaa kana hansaarrachuu,
addunyaa kana saammachuudhaaf namni yeroo dhabee namni waaqarraa adda ba'ee rakkachaatti jira. Garuu sagaleen Waaqayyoo akkana jedha. Namni addunyaa kana hundaa bitee addunyaa kana hundaa buufatee garuu yoo lubbuu isaatti hir'isee maal isaaf bu'aa qaba jedha. Maatiiwwan Waaqayyoo kan inni kawaalaa deeme mata dureewwan cubbuu gurguddoo ta'an ijoo kana sadan daabiloos ittiin dhala namaa qoru akkaataa ittiin injifatan ummata kiristiyaanaa ijoollee Waaqayyoo nuun hunda keenya nu barsiisuuf gooftaan gara kawaalaa deeme. Inni kan biraan gara kawaalaa kan inni adeemeef jireenyi kawaalaa keessaa kiristiyaanota warraa haaraa ta'aniif baay'ee waan sodaachisuuf lakkisaa salphaadha jedhee daandii isaa nutti himuuf. Akkasumallee warra gadaamii keessa jiran yookaan warra kawaalaa keessa jiraniif immoo baay'ee ulfaataa waan ta'eef jabaadhaa jedhee jabaatee agarsiisee jabina isaan barsiisuuf gooftaan gara kawaalaa deeme. Egaa kana hundaa yeroo godhu kana hundaa yeroo raawwatu gooftaan waaqummaa isaaniitu hin ta'in qormaati kun hunduu foon isaatiin. Maatiiwwan Waaqayyo egaa gooftaan kawaala deemee guyyaa 40 halkan 40 soome. Kan nuti hubachuu qabnu gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos maaliif gadi butee guyyaa 39 hin soomne? Maaliif immoo dabarsee guyyaa 45 guyyaa 41 maaliif hin goone? Kun hiikoo mataa isaatii qaba. Tokkos guyyaa 40 halkan 40 kan inni soome seera nuu dhaabuuf. Soomii dhumtiyyuu isa hin barbaachisu ture. Nuti kan soomnu yookaan cubbuu keenyatti qulqullaa'uuf yookaan Waaqayyo biraa humna argachuuf yookaan immoo mootummaa Waaqayyoo ittiin dhaaluuf yookaan barakata argachuuf nuti kan soomnu. Inni garuu kun hundumtuu harka isaa keessa jira. Kana hundumaa kan nu godhu isa. Garuu inni kan soomeef seera nuu dhaabuuf. Soomee nutti agarsiisee soomaa nuun jechuuf galanni ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Egaa kanaaf halkan 40 guyyaa 40 osoo waan tokko hin dhandhamin osoo waan tokko hin nyaatin gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos nuuf nu soome. Sababni isaa nyaanni bu'uura cubbuu akkuma ta'e soomni immoo bu'uura tolummaa yookaan qajeelummaa tolummaa waan gaarii bu'uura waan gaarii ittiin hojjechuu waan ta'eef kana nu barsiisuudhaaf kana taasise. Egaa guyyaa 40 halkan 40 waan inni soomeef raajonni guyyaa 40 halkan 40 soomaniiru. Yoo inni 39 taasise warri Fariisotaa ilaa inni seera cabse ilaa inni kakuu moofaa yookaan seera abboota keenyaa keetti waan ka'amee jiru cabse jedhanii akka isaan sababa irratti hin arganneef olis hin dabarsine gadis hin bunne seera oriitii yookaan immoo seera kakuu moofaa keessa jiru eegee akka sababi irratti hin argamnetti halkan 40 guyyaa 40 soome. Tokkos fakkeenyaaf Museen seera ba'uu boqonnaa 34 lakkoofsa 28 irratti yeroo waaqa harkaatii xillaatii yookaan bidiruu kakuu waaqaa fuudhe yeroo seera sabni Israa'el ittiin bulan seera oriitii seera kakuu moofaa sana yeroo fuudhe halkan 40 guyyaa 40 soomeera. Gooftaan immoo seera wangeelaa seera kakuu haaraa kana nuu dhaabuuf guyyaa 40 halkan 40 soome. Inni kan biraan
sabni Israa'el biyya gammoojjii keessa waggaa 40 guutuu adeemaniitu waggaa 40 booda biyya abdachiifamteetti galan. Isinis immoo akkuma kana guyyaa 40 soomtanii mootummaa Waaqayyoo isa eeggachaa jirtan dhaaluu dandeessu kan jedhu nu barsiisuuf. Seera lakkoofsaa boqonnaa 32 lakkoofsaa 13 irratti arguu dandeenya. Inni biraan seera lakkoofsaa boqonnaa 2 lakkoofsa 12 irratti akkuma barreeffame Museen saba Israa'el keessaa nama tokko kan ta'e dargaggeessi biyya Gibxii tokko yeroo inni miidhu argee maaliif nama Israa'el kana miitadhee yeroo sana itti dhaga'ame miidhama obboleessa isaa argee gaddee namicha biyya Misir yookaan namicha Gibxaawii ta'e tokko ajjeesee cirracha keessa kan inni awwaalee dhalatee gaafa waggaa 40ffaa isaatiiti. Gaafa sana nama waggaa 40ti. Maatiiwwan Waaqayyoo kun fakkeenya qaba. Museen gaafa sana ilma Waaqayyoo isa nuuf dhalate Gibxaawii yookaan namichi Misir gaafa sana inni nama Israa'el sana hacuucaa ture diina Diiyaabiloos. Ashawwaa yookaan cirracha sana keessa awwaaluun isaa immoo fannoon qaraanii warra dhaabbatee gooftaan achirratti fannifame diina kana nurraa ajjeesuusaa fakkeenyummaa isaa kan ibsudha. Maatiiwwan Waaqayyo. Inni biraan ammas guyyaa 40f halkan 40 gooftaan kan inni soomeef raajii Hisqi'eel boqonnaa 4 lakkoofsa 6 irratti akkuma arginu Hisqi'eel guyyaa 40 badiisa saba Israa'eliin akkan argine cinaacha tokkoon ciiseera. Isinis guyyaa 40f halkan 40 soomuu keessan booda badiisa Si'ool ibidda Gahannam hin agartanii isa jalaa ba'uu dandeessu kan jedhu nu barsiisuudhaaf Waaqayyo guyyaa 40f halkan 40 soome. Maatiiwwan Waaqayyo. Inni biraanii boofni kitaaba qulqulluu keessatti kaabboonni keenya nu barsiisaniin boofni gaafa dhaqee dulloomu muuxachuu gaafa barbaadu guyyaa 40f halkan 40 nyaata malee ta'a. Edda sanaa booda ni huqqata. Dulloomeera waan ta'eef gogaan qaama isaatii hin shoolliga. Gaafa kana dhagaadhaaf mukootii gidduu lo'uu jalqaba. Dhanna isaarra kan jiru gogaan dhanna isaatii irraatii harca'a. In muuxata. Muuxachuudhaaf garuu guyyaa 40f halkan 40 nyaata lagachuu qaba. Saboottan Waaqayyo. Gooftaan Yesuus Kiristoos guyyaa 40f halkan 40 kan inni soomee nutti agarsiiseef isinis haaromsa lubbuu argachuudhaaf mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf kunoo akka boofni haxxummaa isaanii muuxachuu yeroo barbaadu akka inni taasisu kanatti isinis immoo lagachuu qabdu. Kanaan haaromsa lubbuu argattanii jireenya bara baraa argattu kan jedhu nu barsiisuuf jedheeti. Maatiiwwan Waaqayyo. Walumaa galatti egaa gooftaan guyyaa 40 fi halkan 40 kan inni soomeef dimshaashatti iccitiin inni dhumaa waan biraa utuu hin taane mucummaa isaa guyyaa 40tti argatee sababa nyaataadhaan waan dhabeef mucummaa Addaam kana Waaqayyoo deebisuufiif jedheeti. Sagaleen Waaqayyoo akkana jedha. Ergaa qulqulluu Phaawulos gara saba Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 15 irratti akkana jedha. Abbaa abbaa jennee kan ittiin waammannu hafuura mucummaadhaa fudhattaniittu malee
sichi deebitanii gabrummaadhaan akka sodaattaniif hafuura akkasii hin fudhanne jedha. Maatiiwwan Waaqayyo, egaa Waaqayyo biyya lafaa kanarra dhufee foon uffatee laga Yordaanositti cuuphamee kawaalaa Qorontos keessatti dhaqee kan inni lagateef waan biraadhaaf ofiisaa bu'aa argachuuf osoo hin taa'in mucaa Waaqayyo sanyii Addaam isaa mucummaa isaa dhabe sana iddoo isaatti deebisuudhaaf jedheeti. Kanaaf egaa guyyaa 40 halkan 40 gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos nuuf soome. Maatiiwwan Waaqayyo, egaa asirratti beekuu kan nuti qabnu akka mana amantaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaatti immoo soomni guddaan kun guyyaa 40 tun ta'in guyyaa 55 soomama. Maaliif? Guyyaa 55 kan inni soomamuuf iccitii lama of keessaa qaba. Inni tokko torban inni jalqabaa sooma kana yeroo jalqabnu soomni torbee jalqabaa kun sooma Hiriqaal jedhama. Inni lammaffaan immoo guyyaa dhuma jala torban tokko hafee jiru Hoosaa'inaa irraa kaasee amma sanbata ganamaatti samoona imaamaatii yookaan torbee dhukkuba gooftaa jedhama. Guyyaan sun immoo guyyaa 8. Soomni Hiriqaal guyyaa 7. Soomni torbee dhukkubbii gooftaa immoo guyyaa 8, walitti guyyaa 15. Egaa torban 8 kana keessa kan jiru immoo guyyaan soomaa guyyaa 40, walitti yeroo ida'amu guyyaa 55 ta'a. Haala kanaan guyyaa 55 kan nuti soomnu jechuudha. Karaa kan biraadhaanii abbootiin keenya seera keessatti kitaaba ajajaa yookaan kitaaba Ti'izaaz kan jedhamu irratti keewwata 11 irratti akkana jedhanii kaa'aniiru. Yeroo sooma Faasikaa soomtan sanbata akkasumas immoo dilbata osoo hin dabalin guyyaa sooma qofaa kan ta'e guyyaa 40 akka soomtanii jedhanii seera nuu kaa'an. Egaa ji'a lamaan soomnu kana keessa dilbataa fi sanbanni guyyaa 15tu jiru. Ganama kaanee buna waan dhunnuuf, ganama kaanee nyaata bu'aa beelladootaa osoo hin taane, yeroo soomaa kan dhowwame osoo hin taane, kan hin dhowwamne waan nyaannuuf sanbataaf dilbati ganama waan nyaatamuuf iddoo sanbataaf dilbataa guyyaan 15 itti nuuf dabalame guyyaa 40 akka guutu taasifame. Haala kanaan egaa akka jaalala Waaqayyootti guyyaa 55 soomneetu soomni Faasikaa kun hiikama jechuudha. Maatiiwwan Waaqayyo, egaa haala kanaan soomiin guyyaa 55 soomnu kun immoo torbee 8 of keessaa qaba. Guyyaa dilbataa 8tu keessa jira. Guyyaan dilbataa 8 kun maqaa mataa isaanii danda'an qabu. Akka abbaan keenya hayyuun mana kiristaanaa qulqulluu Yaareed akka inni kaa'e, akka inni qindeesse, akka inni seera godhee hojjetee kaa'etti torban 8 kun maqaa isaanii qabu. Torbeen inni jalqabaa Zawarede jedhama. Zawarede jechuun samii irraatii Waaqayyo gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos gadi bu'uusaa, maaram irraa dhalachuusaa, fannifamee du'ee dhala namaa fayyisuusaa torbee itti barannu jechuudha. Inni itti aanu torbee lammaffaan Qiddisti jedhama. Qiddisti jechuun qulqullummaa sanbataa guyyaa itti barannu. Torban keessatti sanbanni guyyaa hundumaarra kan caalte guyyaa Waaqayyoo ta'uu ishee kan itti barannu, kan itti hubannu.
Inni sadaffaan mikuraab jedhama. Mikuraab jechuun sirna mana qulqullummaa, sirna oriitii, sirna kanaan dura darbe kan keessatti hubannu. Inni arfaffaan matsaguyi jedhama. Matsaguyi jechuun namicha waggaa 38 dhukkubsatee siree gubbaa ture jechuudha. Inni shanaffaan dabra zayit jedhama. Gooftaan Yesuus Kiristoos dhuma biyya lafaa kana gaara ejersaa gubbaa taa'ee kan inni barattoota isaatti hime torban keessatti hubannu. Inni ja'affaan Gabraheer jedhama. Gabraheer jechuun hojjetaa amanamaa jechuudha. Waa'ee tajaajila mana waaqaa, waa'ee waaqayyoof amanamuu, waa'ee amantaa kan keessatti hubannu. Inni torbaffaan immoo Niqoodimoos jedhama. Niqoodimoos jechuun nama seeraa warra Fariisota keessaa seera kan beeku, halkan immoo gooftaa bira dhaqee sagalee waaqayyoo barachaa nama ture sana torban keessatti iccitiisaa hubannu. Egaa inni 8ffaan Hosaayinaa jedhama. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Abaabu har'aa borbiyyoo dhumaa.